Warahmatullahi wabarakaatuh. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Waan Rabbi jaalatu, waan Rasuulli Rabbii jaalatan irratti sheerii fi liinkii kadhachuun shari'atti hin ta'aman ta'u. Akka shari'aa Islaamaatti namni tokko waan kana share naa godhaa, copy link godhaa jechuun wanni suni waan khayrii yoo ka tahu taate Nabi Muhammad salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi dubbataniitiniin jiran. Isaantu dursa jechuudha. Isaantu dursa. Gaafa yawman nahri Rasuulli sahaabaa gorsanii gorsa ajaa'ibaa gorsan. Gorsa san namni marti battala sanitti argameetiniin dhageeffachuu hin dandeenne. Copy link fi sheerii jedhan kana bakka bu'a. Maal jedhan Rasuulli salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi? Alaa alaa liyuballighi shaahidu minkum al-ghaa'iba. Warri as jirtan kuni guutuun dubbii tana fuudhaa nama as hin jirreen gahaa jedhan. Sheerii afaan sheerii jechuudha. Afaan sheerii jechuudha. Maaliif sababallee himan. Fala'alla. Fala'alla al-ghaa'iba an yakuuna aw'aa lahu min ash-shaahid. Nama fagoo jiru santu dubbii an har'a asitti haasawe tanaaf qajeelatti bootaa kennutu mala waan taateef copy link godhaa share godhaatii waliin gahaa jedhan salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi. Akka afaan zaman ammaatti jechuudha. Afaan ammaatti namni as hin jirre nama as namni as jiru nama as hin jirretti haa geessu jechuun sheerii akka afaan sooshaal miidiyaatti jechuudha. Sooshaal miidiyaa gubbatti bu'aan har'a sooshaal miidiyaan qabu amantii sirrii dhala namaa biraan gahuu, dhimma namoomaa kan amantii hin qabne, beelli amantii hin qabu, rakkinni amantii hin qabu, biraan gahuu. Gaafa kana. Namni bade amantii hin qabu. Aywa. Namni badee yoo nama tokko dhabde manaa bahee bade manguddoo xiqqaa amantii kiristaana Yahuudaa abbaa fedhe maan taane waan namoomaa irratti nama rifatuun amantii Islaamaa nu barsiise. Guyyaa viidiyoo fi yookiin immoo poostii bifa kanaan goonu liinkii fi sheerii waan jedhamu kana kadhachuun inumaa dirqamaayyuu barbaachisaadhaayyuu ajriillee qaba. Dhugaa Rabbiiti. Garuu faallaa sanii wayita waan gadhee, waan safuu cabsu, waan namooma cabsu, waan amantii fi duudhaa ummanni irra dhufe cabsu taanaan itti kadhatte taanaan nama akka si kadhatu san inumaa fuuldura keeti haxaa'ee deeme block gochuudha. Block godhuudha. Kanaafuu namni gariin akkamiin fudhata? Yoo ati waan khayrii tokko dubbattee waan kana share godhaa, copy link godhaa jedhan sheerii maal kadhattaa jedhan. Sheerii kadhachuun kee suni akka khayriin tee suni nama biroo bira geettuufi. Atillee ka share gootu khayrii itti argatta, ka share godhi jettullee khayrii itti argatta waan taateef waan khayrii kam irrattuu share godhuun. Kana qofaayyuu miti. Hatta follow wal gochuu fi hordoftoota baay'ifachuu irratti ambiyoonni Rabbii wal dorgoman. Dhugaa Rabbii. Gaafa Nabi Muhammad samii bahan samii torbaffarra jahaffarratti Nabi Iisaa argan, Nabi Muusaa argan. Dhugaadha. Nabi Muusaa bira ol dabarraan baka. Hin boohe Nabi Muusaan. Maa bootta jennaan li'anna ghulaama yub'athu ba'di. Mucaan kun na booda ergamee dhufee hordoftoonni isaa Na tarti jedhe ijoollee tiyya hordoftoota tiyya caalte jedhe. Yaa Rabbi. Hordoftoota irratti ambiyoonni Rabbi kanaaf Rasuulli tazawwaju alwaduuda alwaluuda dubartii isin jaalattu dubartii horuu beektu fuudha ani baay'ina keessaniin foloo ani baay'ina keessaniin guyyaa qiyaamaa ittiin Ittiin dhaadachuu ta'a. dhaadadha jedhan salawaatu Rabbi wasalaamu Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam foloo baay'ifachuun Liinkii fi sheerii fi waan amma deemu kana kadhachuun bakka kheeyrititti inumaa kheeyri irraa tokko, meeshaa da'wa irraa, meeshaa namoomaa irraa, meeshaa kheeyri irraa tokko. Gaafa gadhee facaasuuf, hamtuu facaasuuf kadhatan immoo sun doomaadha, doomaa cabsaatuma deemta malee jalaa balbala hin bantu. Wabillaahi Dhageettan tawfiiq. baarakallahu. Warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Waan Rabbi jaalatu, waan Rasuulli Rabbii jaalatan irratti sheerii fi liinkii kadhachuun shari'atti hin ta'aman ta'u. Akka shari'aa Islaamaatti namni tokko waan kana share naa godhaa, copy link godhaa jechuun wanni suni waan khayrii yoo ka tahu taate Nabi Muhammad salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi dubbataniitiniin jiran. Isaantu dursa jechuudha. Isaantu dursa. Gaafa yawman nahri Rasuulli sahaabaa gorsanii Gorsa ajaa'ibaa gorsan. Gorsa san namni marti battala sanitti argameetiniin dhageeffachuu hin dandeenne. Copy link fi sheerii jedhan kana bakka bu'a. Maal jedhan Rasuulli salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi? Alaa alaa liyuballighi shaahidu minkum al-ghaa'iba. Warri as jirtan kuni guutuun dubbii tana fuudhaa nama as hin jirreen gahaa jedhan. Sheerii afaan sheerii jechuudha. Afaan sheerii jechuudha. Maaliif sababallee himan. Fala'alla. Fala'alla al-ghaa'iba an yakuuna aw'aa lahu min ash-shaahid. Nama fagoo jiru santu dubbii an har'a asitti haasawe tanaaf qajeelatti bootaa kennutu mala waan taateef copy link godhaa share godhaatii waliin gahaa jedhan salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi. Akka afaan zaman ammaatti jechuudha. Afaan ammaatti namni as hin jirre namni as jiru nama as hin jirretti haa geessu jechuun sheerii akka afaan sooshaal miidiyaatti jechuudha. Sooshaal miidiyaa gubbatti Bu'aan har'a sooshaal miidiyaan qabu amantii sirrii dhala namaa biraan gahuu, dhimma namoomaa kan amantii hin qabne, beelli amantii hin qabu, rakkinni amantii hin qabu, biraan gahuu. Gaafa kana. Namni bade amantii hin qabu. Aywa. Namni badee yoo nama tokko dhabde manaa bahee bade manguddoo xiqqaa amantii kiristaana Yahuudaa abbaa fedhe maan taane. Waan namoomaa irratti namaa rifatuun amanti Islaamaa nu barsiise. Guyyaa viidiyoo fi yookiin immoo poostii bifa kanaan goonu liinkii fi sheerii waan jedhamu kana kadhachuun inumaa dirqamaayyuu barbaachisaadhaayyuu ajriillee qaba. Dhugaa Rabbiiti. Garuu faallaa sanii wayita waan gadhee, waan safuu cabsu, waan namooma cabsu, waan amantii fi duudhaa ummanni irra dhufe cabsu taanaan itti kadhatte taanaan nama akka si kadhatu san inumaa fuuldura keeti haxaa'ee deema. Block gochuu. Block godhuu. Kanaafuu namni gariin akkamiin fudhata? Yoo ati waan khayrii tokko dubbattee waan kana share godhaa, copy link godhaa jedhan sheerii maal kadhattaa jedhan. Sheerii kadhachuun kee suni akka khayriin tee suni nama biroo bira geettuufi. Atillee ka share gootu khayrii itti argatta, ka share godhi jettullee khayrii itti argatta waan taateef waan khayrii kam irrattuu share godhuun. Kana qofaayyuu miti. Hattaa follow follow wal gochuu fi hordoftoota baay'ifachuu irratti ambiyoonni Rabbii wal dorgoman. Dhugaa Rabbii. Gaafa Nabi Muhammad samii bahan samii torbaffarra jahaffa irratti Nabi Iisaa argan, Nabi Muusaa argan. Dhugaadha. Nabi Muusaa bira ol dabarraan baka. Hin boohe Nabi Muusaan. Maa bootta jennaan li'anna ghulaama yub'athu ba'di. Mucaan kun na booda ergamee dhufee hordoftoonni isaa Na tarti jedhe ijoollee tiyya hordoftoota tiyya caalte jedhe. Yaa Rabbi. Hordoftoota irratti ambiyoonni Rabbi kanaaf Rasuulli tazawwaju alwaduuda alwaluuda dubartii isin jaalattu dubartii horuu beektu fuudha ani baay'ina keessaniin foloo ani baay'ina keessaniin guyyaa qiyaamaa ittiin Ittiin dhaadachuu ta'a. dhaadadhan salawaatu Rabbi wasalaamu. Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam foloo baay'ifachuun Liinkii fi sheerii fi waan amma deemu kana kadhachuun bakka kheeyrititti inumaa kheeyrirraa tokko, meeshaa da'warraa, meeshaa namoomaa irraa, meeshaa kheeyrirraa tokko. Gaafa gadhee facaasuuf, hamtuu facaasuuf kadhatan immoo sun doomaadha, doomaa cabsaatuma deemta malee jalaa balbala hin bantu. Wabillahi.